fulbaana baatii tokkoffaa jechuun fulbaana akka jiraatti fulbaana September jenna fulbaana kana okay. Onkololeessa October jenna. Sadaasa November, muddee December, amajjii January, gurraandhala February, bitootessa March, ebla April, caamsaa May, waxabajjii June, adoolessa July, hagayya August. Follow godha. Shortly, dhiyootti, staff, hojjettoota, arrive, ga'uu, topic, mata duree, choose, filachuu, odd, adda, surely, dhugumatti, trust, amanamummaa, instantly, saffisaan, steady, qo'annoo, believe, amanuu, mad, maraatuu, roughly, tilmaamaan, target, galma, care, kunuunsuu, thought, yaada, catch, qabuu, modern, ammayyaa, normally, akka barametti, loud, sagalee guddaa. Hurry up. Okay. I don't know. Himbeku. It is very cold. By a qorra. It is very cold. By a qorra. Let us Ease up, suuta jedhi. Speed up, saffisi. Move over, achi siqi. Take a seat, taa'i. Bring that, sana fidi. Lie down, gadi ciisi. Come over, as koottu. Go away, achi deemi. Step back, duubatti deemi. Lift this, kana ol kaasi. Walk faster, saffisaan deemi. Keep moving, socho'uu itti fufi. Turn back, duubatti garagali. Be left, bitaatti gori. Be right, mirgatti gori. Go straight, kallattiin deemi. Move aside, cinaatti siqi. Move forward, fuulduratti deemi. Move backward, duubatti deemi. Face this, kanatti garagali. Come, koottu. When, yoom. Go, deemi. Home, manamoo. Eat, nyaadhu. I'm full, quufeera. Clean, qulqulleessi. Okay. Tole. Bring, fidi. What? Maal? Borrow, ergifadhu. Pen, qalama moo. Sit down, taa'i. Here, as moo. Tell her, isheetti himi. Secret, iccitii moo. Kind, nama gaarii. Growth, guddina. Act, gocha. Sweet, mi'aawaa. Habit,
amala, allow, eeyyamu, hard, jaba, need, fedhi, tall, dheeraa, path, daandii, attend, hordofuu yookaan wayirratti sagantaa wayirratti argamuu jechuu ni dandeenya. Field, dirree, begin, eegaluu, easily, salphaatti, grace, simboo, blend, walitti makuu, hero, goota, cool, qabbanaa'a, image, suuraa, arrange, haala mijeessuu, absent-minded, kan waa dagatu, old-fashioned, duubattafaa, bad-tempered, amala badeessa yookaan kan amala gaarii hin qabne, cold-hearted, garaa jabeessa, full-time, yeroo guutuu, fast-paced, saffisaa, well-known, beekamaa, easy-going, kan waliigalu yookaan kan namaan akka salphaatti waliigalu, heavy duty, kan hojii cimaa yookaan kan hojii cimaa hojjetu, high pitched, sagalee qallaa, narrow minded, yaada dhiphaawaa yookaan kan yaada dhiphaa qabu, hard working, hojjetaa cimaa, open ended, kan hin daangofne yookaan kan yaada dabalataa fudhachuu danda'u, big hearted, nama gaarii, short tempered, kan dafee aaru, strong willed, kutannoo qabeessa, long lasting, kan yeroo dheeraa turu, soft spoken, suuta kan dubbatu, high tech, teknooloojii ammayyaa, wake up, dammaquu, get up, ka'uu, sleep in, rafanii turuu, turn off, dhaamsuu, switch on, ibsuu, roll over, garagaluu, get out of, keessaa ba'uu, freshen up, of haaromsuu, wash up, dhiqachuu, brush out, rifeensa filachuu, put on, uffachuu, try on, uffatanii ilaaluu, pick out, waa filachuu, do up, hedhuu, zip up, zippii cufuu, wrap up, maruu yookaan xumuruu, perk up, si'achuu, make up, qopheessuu, change into, uffata jijjiirrachuu, type, gosa, rich, dureessa, gently, suuta, worth, gatii, dance, sirbuu, sharp, qara, climb, yaabbachuu, eagerly, hawweedhaan, view, ilaalcha, connect, walqabsiisuu,
poor hiyyeessa simply salphumatti voice sagalee control to'achuu pure qulqulluu waste balfa old dulloomaa yookaan moofaa rarely darbee compare walii madaaluu cook nyaata qopheessuu seera wish hawwuu firmly jabinaan sell gurguruu fine gaarii duty dirqama educate barsiisuu drive oofuu soft laafaa yookaan lallaafaa partly gartokkeen openly ifatti yookaan haala ifa ta'een waan tokko raawwachuu jechuudha divide qooduu yookaan qoqqooduu sweet mi'aawaa mostly irra caalaa carefully of eeggannoon decide murteessuu silent callisaa loudly sagalee guddaan demand fedhii small xiqqaa yookaan xiqqoo lately dhiyeenya kana breathe afuura baafachuu date guyyaa yookaan beellama age fiixee yookaan qarqara why fast maaliif ariifatta I'm late number fadhe which bag borsaa kam red bag borsaa diimaa who rang eenyutu bilbile he rang isatu bilbile when is it yoomi tonight har'a galgala where is she eessa jirti in the room kutaa keessa whose shoes kophee eenyuuti her shoes kophee isheeti how that inni akkami it's great baay'ee gaariidha who's next eenyutu taana I'm next anatu taana who helped eenyutu gargaare she helped isheetu gargaare why shout maaliif iyyita felt mad nan aare smart abshaala repair suphuu market gabaa key furtuu reply deebisuu safe nagaa send erguu straight kallattiin report gabaasa short gabaabaa loss kasaaraa save qusachuu shy qaana'aa lack carraa share qooduu slowly
soota